Sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasuula. Ilaal. Jimmaa koo kan jettu kuni, ilaal, dhaggeeffadhu. Sheexaanni nu qaraateetti jetti, ilaal. Kanaafuu sheexaanni nu qaraateetti, an maalin godhaaf hin qara'a? An kabajaan barbaadu. Sheexaanni nu qaraateetti, an waan sheexaanni qaraate kana maaliif hin qaraa jette. Eessa biyyisi? Jimma. Yee miskiin. Yaa Rabbi, ijoollee keenya kan nurraa adabatti kenne, yaa Rabbii keenya. Yaa Rabbi, maqaa Jimmaatiin banatanii, ulamaa meeqa qabdii Jimmii? Aalima meeqa qabdii? Beekaa meeqa qabdii? Hayyuu meeqa qabdii? Maqaa Jimmaatiin banatanii, yaa Rabbi, afaan isaanii adaban qabu. Commentiin naman dhiisanu. Wanni isaan post godhan waan biraati. Wanni isaan profile godhatan waan biraati. Yaa Rabbi, ummata Jimmaa kana adabatti kenni, ijoollee warra maqaa Jimmaatiin banatte kana, yaa Rabbii kiyya. Bar Quraana qara'e jennaan, sheexaan nuu qara'eera, maaliin godhaa itti bar. Waan sheexaanni qara'e maaliin itti godhaa itti bar. Bar bootaatti kennaan jirtu, ilaali gaa, kan akkanaa kana faa Rabbi khayriin feeneef jechuudha bar. Shuf. Kan akkanaa kana faa Rabbiin khayriin feeneef jechuudha. Beeki, hadiisa argama bar Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى. Allahu akbar. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وما ينطق عن الهوى, fedhii lubbuu isaaniirraa ka'anii dubbatanu. إن هو إلا وحي يوحى, waxyii beeksisa gama Rabbii irraa isaanitti dhufe yoo ta'e malee. Laal. Kanaafuu Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, من يرد الله به خيرا, nami Rabbiin khayrii isaa fedhe diinii isa barsiisaa jedhanii miti. Hadiisa kanan barsiisaaraa miti. Maqaa Jimmaa barreeffattee dhufte maal jetti? Sheexaani nuu qaraateetti jetti. Mee Rabbi sodaadhuuti, mee Rabbi, mee waan ijoolleen keenya kun itti jirtu mee ilaalaa. Mee ilaalaa Rabbi jedhaati. Isumaa giiftii Jimmaa jettanii, giiftii maalii jettanii, giiftii Aggaaroo jettanii, obboleessoo, Aggaaroon biyya muslimaati. Aggaaroon biyya diiniiti, biyya hayyuuti. Jimmi biyya hayyuuti, Rabbiin sodaadhaa, maqaa keessan qayyaradhaati. Maqaadhuma keessaniin banadhaati. Silaa wanni isinirraa barataarru, wanni isinirraa qara'aarru arrabaa miti. Maqaa dhuunfaa keessanii banadhaa, Rabbi sodaadhaati. Rabbiin sodaadhaa, maqaa biyya Jimmaa, Jimmi waan fokkottuu kanaatiin, waan gadi aantuu kanaatiin, waan mujrima kanaatiin hin beekamtu biyya Jimmaa. Jimmi nama Rabbiin sodaatu, hayyuu biyyaati, hayyuu biyyaati. Obboleessoo, maqaa kee jijjiir, Rabbi sodaadhu, maqaa kee jijjiirradhu. Wallaahi wa billaahi, yookaan si abaarra. Baatiin baatii soomanaati. Rabbiin maal jedha bara? إن الذين يؤذون الله ورسوله إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات, warri mu'mina dhiiraa azaa godhanuuf mu'mina dubartii azaa godhan, فقد احتملوا بهتانا, soba baatanii jiran, وإثما مبينا. Allahu akbar. Dilii ifa galaa, wanjala ifa galaa, wanjala dhokachuu hin dandeenye baatanii jiranii jedhan. Obboleetti, maqaa Jimmaatiin yeroo baalagee namaan jettu, yeroo arraba baaftu, yeroo Quraanni qara'amu, yeroo hadiisi baratamu, namni asirraa si daawwatu hundi sii, warri Jimmaa kun hundi hadiisan jaallatu, warri Jimmaa kun haqqiin jaallatu sin jedha namni. Ulamaa'ii biyyaa arrabsiisaa jirta, haadhaaf abbaa kee arrabsiisaa jirta, Rabbii keetii sodaadhuuti. Sii galee? Silaa ummanni Jimmaa haala gadi aantuu fi haala fokkattuu kanaan qabu, sumaa kan haala fokkiftuu kana hawaasa barsiisaaru, kan addunyaa gubbaatti ol bahee maqaa Jimmaatiin, profile Jimmaatiin waan gadi aantii hawaasa barsiisaaru sihi. Wanjala kan kee kana matumaa baadhadhuuti, maqaa Rabbiin sii kennee fi maqaa haadhaaf abbaa keetiitiin banadhuuti, achi as bahiiti, akka mujrima taate achi as bahi, hawaasa of barsiisi. Namni guyyaa qiyaamaa sirratti ragaa haa ba'uuti. Please, waan Jimma jedhamu ofirraa kaase. Jimmi haqa dubbata. Jimmi haqqi bira dhaabbata. Jimmi biyya hayyuuti, biyya gootaati. Si galee? Biyya seenaa qabdu. Ummata akka keessanii kana hin qabu biyyi keenya. Si galee? Ummata suuraan isaan tolle, argaan isaan tolle, dubbiin isaan tolle, ummata kijibaa kana hin qabu biyyi keenya. Biyyi keenya biyya qulqulluudha. Biyya hayyuuti, biyya seenaati, biyya gootaati, biyya caalimaati, biyya mujaahidootaati. Biyya qabeenya masjiida isaa ijaarrachuuf sangaa tokko yoo qabaate, re'ee tokko yoo qabaate, lukkuu tokko, daanqoo tokko yoo qabaate, biyya gadi baasee Rabbiif kennu wallaahi biyyi keenya biyya akkanaatii bar. Biyya Qur'aana Rabbiitiif jecha jechuudha, sii galee, mana ofii keessaa bahee bootaa masjiidaa kennu biyya bar, biyya akkanaa xiqqeessaarta. Yaa salphataa, yaa hongaa.